saahiba keetii maaliif fannita? Silkii bar bakka isaan jiraan kun waan adda addaa hojii dabarsaa. Ayi duba naanaa turne addiin beeytu ati maali? Wallahi naan iyyee kan keessa kiyya isaa beekte. Rabbumaatu beeka garuu silaa muree inni kan kiyya kun si baaba. Eda naan dawwalle ani eda guutuu wallahi akkana qoonqoo nyaanne. Naan iyyee dabbistee bakka ni jiraan fa'a. Dalagaa fi waan adda addaa kan bistee jiru. Bakka yeroo sana dabarsee gisee siif dawwale yoo bilbila kan kaasu taraftee jirtu na fakkaata. Alakki ati na yaaddu wallahi hangammaa si agareetiin jira maali duba mee naanaa turne addiin beeytu mee. Naan iyyee taa'e kan jirjirin garuu ayyaada ayyaadaan si yaaddu akka si ati ni yaadde. Halkan leelii kaatee na bira garuu. Biyyee wallahi akkasii miti anis akkas ta'uunumaan beekaa ati na yaaddu malee. Naan iyyee gati faate garuu kanaafuu si dawwaluu dhabuu kiyya si balleessitu jiranii. Maali kana badu? Fayyumaa garuu. Maal biyya kana jirta? Numaan jira wallahi. Wallahi sin agarra barbaadeetuma sin dhabne. Caamsaalee fa'aa mana taa'u jira. Ah duba. Bakka amma namni jiwanti jimallee dha'uun ta'e jaalalleen kee ta'u numeera. Jaalalleen kiyyaa suma jira wallahi. Fayyuma isaati. Fayyaa alhamdulillah. Nagee qaba. Nagee qaba. Nama garuu lama lama qabu akkamiin waa'ee sirraa akkamiin beektu? Lakki namta kan jaalatu fireellee fayyaa. Suma jaalata. Anuma bichaa fadha malee dhalaa biraan fadha. Na gaafadhu. Ayyee. Yeroo inni dhufe mee kunoo simjeetuma akka nama isan beekne maaliifoo eessaa dhufte sin beeku maa jiituma sim jalaa jiiti itti ilaalime naane. Ayi maali garuu maaltu kun hunda fide? Wayinaane yoo rifatte hoo Hin rifadhu maan haa himne. nama si malee nama afur jaalata. No, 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 no. Yoo isa dhoyte hin beeku ilmoo lama qabdi. Allahu akbar. Duba. Uumuun daafuu mee gizee inni dhufee itti ilaalta. Hayi akkana na sobuun kun duba sirriidha addee. Waan baasaati mucaan boon akkumaan siimu kana dhugaan fedhummaan tanoo fedhenne akkami akkas naan goote maarree jaa'u bakka akka biraa asoo barbaadaa'u. Itti ilaalaa meeqa ho'i kaamee inni gaafadhaa ho'i. Haa dhufu. Walagarra asi aradeera walirra baana darra fulli kee fuula korra kottu walagarra asi. Maali kalee naguma si si biraan deemne. Haala kii nagii aannan dhiisinii. Maali garuu ati dhalaa na gubbaan jaalachuun kee maal jechuudha? Maaltu kana jedha? Haadha ilmaanii jaalatta haadha ilmaan sadii jaalatta. Dhageetiin jira. Dhageetiin jira bakka. Lakkii naa himanii tokko naa hime jetti anis yaa garee. Kanaafuu ni beektaa haa. Dhalaa san jaaladhuuti haadha ilmaan sadii sanii siitee isii san fadha. Yaada fudhama garuu. Lakkii nan qabin amma naga lakkii. Lakkii lakkii. Deemtu deem kaaduu hin taakeeti. Maal taate? Fireenni tokko wallahi nama jaalatee ture. Haa. Haadha ilmaan sadii jaalate jaanii dhufanii mana naa himaniiti bara kana haara karaa deemu jira. Haadha ilmaan meeqa? Haadha ilmaan sadii jaalataa naan jaamme. Ana mana dhiisee ana dhiisee jechuudha. Osoo ati Ani jaalala isaa qabu. Ana kana kaan halkanii guyyaa obboleessi kiyyaa hundaa wajjin wal lolee. Dhaabbu naanaati jechuun inni kun haadha ilmaan sadii akka jaalatu ija agartee moo namaa si Namaatu naa hime. maali namanni waan nama aan amma dhage Aa mucaa sanniin amana ture. dhaabbatu namni maan tana amantii hin qabu namni jechuun nama amannu fi kaan addumaanuu hin beekne beekte kanaafuu jechuun inni eessa jira inni fireenjiin qabu. Inni agarre ani eega guyyaa sanii bakka dhufee ni hin dubbisne allaaleetu maal lafatti. Gaarii fakkaataniitiin aseenanii naa himanii naaf firii fireenjiin biyya guyyaa keessaa ol lollee kun akkanatti deemu. Inni dhufee ujaanii asalaamta. Dhufa mee akki kun sirriidha mee akki inni itti Sirrii jiru. miti garuu namni gubadheetiin agaree beektee namni gubatee agaree ibiddaan taphataa itti Oromoon. Saniifuu inni eessa jira? Hin agarre wallaahi. Inni dhufee jira laa. Mee? Ayi. Akkuma kaakeetiin boona sumaan yaama. Yaaboo jiruun qabu dhaamsi hookanuma. Dhugaadha naannoo. Wanni isin sun takka fudhatama naan qabdu ani hin hojjenne. Jechuun waan kana isiin haadha ilmaan sadii narra jiraatu jiraana. Osoo nan akka lubbuuti jaatti isaaf jallee deemu nama na gubbaan naqee keessaa hoo haadha ilmaan sadii. Saahiba kiyya wayisi. Afaan Takka ol bilbila sii dawwalee nagalaa kaasuu dee isqaama. Garuu ammaa yeroo sun dura bilbila sii nagalaa kaasuu dee giseen tasa deemetti dhufu. Egaa waa'ee himaniif. Kana faradaa miqanyaa namaan nuti duubi. Miqanyaa sana gabaastutti jaalalti jechuun haasitummaan dhabdu. Jaalatti asitummaan dhabdu. Kanaafuu jaalalti dhugaa immoo galma ni geessi. Jaalatti dhugaa galma ni geessi garuu ta'e Jechuun waan wanti isin gidduu jiru kana yoomtan jaalalti teessan shittoo shittoodhaan Amma- Ni urgooytiin isaa. Amma akka isaanii naa himanii jiranii mucaa sanillee amma isinirra fidee agarsiisuun hin danda'a. Isan mani fidda. Ni fidee maqaa isaatillee yoo naa himi feetan obsaa kan jaamu. Mucaa san ammaas lubbuutii yallaanfadha wallaahi. Akkas ta'e naa himee ture. Kunoo laal dhufee jira kunoo dhufu jira laal. Dhufu jira. Obsaa kottu mee. Hayi hayi. Ati naaf jireenya, ati naaf nagaadha, si malee hin dalagu hawwii. Nama jaalachuu qaba. Jechuun haadha ilmaan sadii nama jaalate. Abbaan kuma. Kanaa jaalata. Kun eessatti? Garuu ammoo Ay ay ay. Sinqaba hundaan guutameen of keessaa kanaaf yaadni kee obsana dhabsiisa. Yaadni kee keessa koona. Jee jira jee jira kun kanaa jaalataan siin jira. Oduutu isin oduu isin gaggaba dhageeffadha. Dhageeffadha. Ana soo inni jaarraan tana kana naa bee. Rabbi jaafammaan tana bakka tana dhaabbattee. Mucaan kun obsaa jedhanii waan jara lamaan kana jiru yaade jechuun rabbi beeka. Maal jeen haadha ilmaanii jaalatan micoon akkana akka ajaa'ibaa kana jaalatan. Mucaan kun akka lubbuu. No, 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 no. Qoree qoree jaalalaati. Awwa kana akka gootan isinitti. Woo! Ati ammas galtee jettee bara karaa eegalte? Akka? Awwa kana jettee jettee. What happened?